Yoomu siin yaadadha. Yoomu siin yaadadha. Dhugaa siin daga. Eenyuun isa malee akka kee nabda. Na keessatti boci akka siin balleessu. Gara jabeenyummaanis naatti siin arseessu. Baay'een isa fe'ee ofirraa siin fageessu. Jaalalaaf malee qarshii gurguruun kanaaf natti toltaam jaalala naaf argamu. Kanaaf orma didee onnee na seena. Furtuu jaalalaan keessa koban. Dungoo egeree koo ibsaa jireenya qabeenya naaf ati anaaf nageenya. Si qofaaf tiffata keessi onnee kooti hunduu si lingeetu hunda naaf caalta ati. Jaalalaaf na waamee anaaf si walitti onnee koos keetti si yoo baay'ee wal jaalatti. Walitti nu yaasif laphee koo si faarfatti gulantaa keenya keessatti ol kaasanii dubbatu. Dhugaa eenyummaa kee baay'ee hubadheera. Hunda nama keessaa sirra godhadheera. Inaman yoomuu nama biyya lafarraa si qofaatu naaf hunda koo dhuunfattee onnee na boojjiteetta guutummaa qaama koo hundas na to'atteetta. Daakun daanyee baayisaa. Waxabajjii sagal bara 2012 galanni Waaqaa bara hanga baraatti.